Ashti koshommee damma koo mi'aawa. Ni dhagaye. Innaa ol ka'uu naan jette waliin ka'a. Ciisuu naan jette niin ciisa deemu naan jette niin deema. Rafuu naan jette niin rafa. Ka'uu naan jette niin ka'a. Ammoo niin ka'a natti hime. Mircaa keeti kun. Ol ka'uu. Natti himi kaa. Akkasitti tole. Akkasitti tole lubbuyyee ani akkasitti tolee hin dalagaan. Akkasitti tole Yasmiin. Yoom galta amma ati gara biyyaa lubbuyyee? Kunoo ammoo Yoom galta gara biyyaa? Ee ila laal intala namaa laal. Intalli namaa akkanatti teettee haasofti. Ee miciyyoo. Safuu safuu qaba Oromoo safuu qaba. Dhageessee yoom galta gara biyyaa? Amma biyya Ingilaatii Akka si jeessa suwaalee kutura malee dharraa edanuu silaa galuun fadhan biyyatti. Wallaahi jedhe. Warra balkaa. Boru boru siif dhumata wanni siin jedhe sun insha Allah biyya galtee live seeni maatii kee biratti. Ee bade kaa maaltu hafe duniyaa tana irratti jechuun amma kaa. Roobi adaamaa na fakkaata. Dhuga wallaahi dhuga siin jedhaan. Boru tana moo? Ha? Boru tana moo? Ee boru tana. Boru yoo deemte boru qabdaami sun yoo akkasii ta'e ka jenne sun. Ka jenne sun yoo ta'e egaa ani adinuu yoon deeme niin fada. Boru deemta kala. Waan qopheeffattu qopheeffadhu ishii. Okay. Okay. Obboleessa kiyyaa siin ta'a lubbuyyee siin ta'a obboleessa kiyyaa anaaf itti obboleeyyiin. Ayyee Yes, rabbii waliin nu fide rabbii wal nu barsiise wajji jiraanna. Huh? Wajji jiraannaa intini jedhi. Innaa baqa wanta kan rabbii kiyya ni yadde hin dhaqu. Anumaa isii sanniin argaa jee oloofu dura rabbi waliin nu fide sittiin. Innaa an jecha namaan hin jiru. Lamuu akkasitti hin baranne waan akkasii. Dhageessee? Okay. Okay Biyyeen habibii dhufte. kiyya xuuxxu. Innaa maaltu jira beektaa? Hin dubbattu? Ahaa, shabakaa si qabe? Shabakaa miti akki dubbadha. Wani torba si ani jechuun kanaa jettee waan itti yaadde fatisha obboleessa kiyya qaalii rabbiin wal nu barsiise. Isheen sitti hin baratin ati akka namni si arrabsuu hin fedhu akka namni. Sun fedhu namni ajandaas godhatu fedhu sanumaaf beeyati sitti ka'e keessaa wal arrabsuudha malee asirraa ni miti gorsa laa. Okay. Ani immaa yoo badii takka yoo ni na fatisha waan kana guyyoo balleesse naa loli malee arra takkitti da. Arra sunuu bakka takka na aarsite bakka ni harkaanumaan jee. Yaa Rabbi na garsiisin ta'e. Hee. Dhiisi kalaas reesii si cufe amma. Maa kaa galatii. Ma jirtu. Wish. Oh wallahi somaa namoota narraa akkam taana. Wish. Maali? Narra rafiin kaa yoo baa yookaan bahi malee narra rafiin maal narra rafta? Rafuttiin jira asaan rafee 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 hirribni eessa jira jettee deeti. Haala kanaan rafin irra hirribni eessa jira? Innaa bakka dhiifama inni isin hin jaa isin lachuu dhiifama narraa ta'a okay? Ayyee. Dhiifama gurguddaa kufeetiin isin kadhadha ciisee. Tole tole lamuutti hin deebi'u. Hin deebi'u. Anis jammar fatishaa mee miidiyaa kanarra eeganaa fite wal barree. Inta kaani namaan jecheetiin hin beekaa indaa'u kana arramsee wanni arramsaa. Innaa baqa suuraa teetii fi tasaa poosti gootee akka jette barri yoo hojjecha bareedaa naaf deebiste nagemaa wajjaa sun eega godha akkana eessa beetaan jeen fatishaa eessa beete jennaan na gaafachuu hin dandeessu. Uy. Intal hayyee sin gaafadhuuti siif inni maal walii taatanii jennaan sanillee na gaafachuufillee mirga hin qabdu hin jettu sila hayyaa dubbiin takka ishee dhiyeetuma Kanaafuu dhiisne bira darbe. Bira darbe. Akkanaa habiibii kiyya dhiifama narraa ta'e. Fatishaa Mahammad ati obboleessa kiyya qaali anaaf amara kiyya duniyaa tanarra namni akka keetii naaf yaadu hin jiru. Yoon qaalii hin goone qaalii eenyutiin godhe jetteeti. Ati anaaf bar wallaahi akka nama takkaatitti baay'ee takka si ilaalu keessa simachuun qaba. Akkam akkan qaalii hin goone. Anaaf barati waa maraa bar akka nama takkaa rabbi qaba. Anaan haasoftamoo waa nama wayiitu achi bira jira. Si malee si malee. Lubbiyyee sirrima jirtaa ofii har'a? Sirrima jirtaa har'a? Sirrumaan jira maaliin ta'e? Laa sirrii natti hin fakkaattu. Innaa fatii koo atii fi namni biraa natti adda maaliif yoo jette ati anaaf anaaf yaadda naaf yaaddooyta waa mara akkamittiin qaalii kan goone jetteeti garuu rakkoon qabu gubbaa kiyya naa garta malee keessa kiyya na garta. Akkas. Wanta qof lafe. Innaa wallaahi akka nama takkaatitti baay'ee takka baay'ee takka hedduu takka dila takka nama akka kiyyaan sila akka kiyyaan sila. Abdii culullee mee tumaashina eessa bedesa? Anuu si iyyuu hadha si argaa jira maal? Arafaatti ofii gootee ka barreessitu kun adaraa seeraa. Hirriba fa'i. Ati amma muudiin kee akkana yoo achi ilaalu das na jedhaan jiru beektaa yasme intina. Maal jechuusaa? Huneetaan kee kinoo amma akkanatti natti bareedaa hin jiru akka isin jirtu. Maal jechuu obboleessa kiyya qaalii mee haala kanaan amma ati akkamiif godhidha barammaa kanaa achi mee akkamitti si hojjaasa innaa mana keessa deddeemiti si hojjaasa ol kee deddeemu. Kasongo haga dhumaa wal tuffannee jira. Macarrashaa dubbiitti tun haalli ati ittiin naanaa sawaa jirtu ciistee qalal akkanatti gara na Ay laalaa fatishaa kiyya akkamiin ta'ame ol ka'ee si hojjaasoo iyyee ol ka'ee si hojjaasoo laalaa fa dubbattaa akkana. ol ka'ee si Namni akka roositti itti fayyadamuu danda'a. Ol je'iitii haasa'e. Akkanatti ol je'iitii if tahi guutuu ta'e haasa'e. Hayaa Okay, waan takka mataa gadi hin qabatiin. Haga xiqqaa irra jiraatta addunyaa tana. Dhugaa Dhageessee? keeti. Hin yaadiin ittillee hin yaadiin. Akkasittillee addunyaa ulfeessitee yoo ulfeessitee ilaalte sitti ulfaatti. Namni kamiyyuu namni chaalenjiin isa hin qunnamne hin jiru. Namni hundinuu ni kijibe malee namni dhibbi torbaan ammaa jala jiru hundi chaalenjii dabarsee jira. Namni chaalenjii hin dabarsine hin jiru. Har'atti kaate. Waan barbaaddeen haga danda'u haga humna kiyyaatiin si cinaa jira. Akkuma siin jeetti keessaan sitti haasaa akka obboleettii teetitti. Bakka yaani waan barbaaddeen yoo barbaadde amma diradhaatti illee paaspoortiin aslan takkee harar takkee diradhaa irra wayya fati diradhaa irra wayya natti fakkaata keessaan haasoo akka itti guruppii godhiiti nama kudhanis ta'u akkana ni jiraami namni namaa dhimmamu namni namaa yaadu gayaadha. Namni takka nama takka gammachuu nama takkaatiin ati nama san gargaartee namni san gammadu jechuun maal akka ta'e wallaahi an dhandhamni isaa hedduu tola. Yaangi galatoomi. Arafaat ol jee haasa'e ani hedduu si jala taa'ee sitti kofla sitti bashan isiniif bashannannaa baddas nu jettani ol jeeyitii fuula guutuun haasa'e mataa gadi hin qabatin leesh mataa qaqqabatta mataa yommuu salaattu qofa qaqqabadhu gizee suduudu deemtu qofa qaqqabadhu saniin alatti abbaa keetiif mataa gadi hin qabatin wanni kalaama keetii ba'u garuu arraata bareedaa qofa haa ta'u arraata dhandhama qabu qofa haa ta'u arraata fokkotaa qofa namatti hin dubbatin malee gizee salaattu qofa gad jee inuma gad hin jeein saniin alatti hayee Ayyee lubbuyyee. Ayyee si galatoom. cinaan jira obboleettiin hojii dhalatteerra ta guyyaa keessa walitti dhufantu obbolummaa bareedduudha waan ta'eef akka Dhugaa obboleettii teetii keeti. si cinaa jira hayee Galatoom. wallaahi akka obboleettii teetii waan barbaaddeen waan barbaaddeen waan takka hin yaadin kafiifee si ilaale addunyaa yaa Okay. Ayyee. Fati inshallah yee boru yoo si mijaa'e boru akkas goonaa wal agarra. Ni rafaan illee amma. Nagee tura. Yaangi galatoomi galatoomi. My brother galatoomi. Ayee. Baay'ee galatoomi. Galata qabda nama rakkateetu nama rakkoo namaa beeka sii galee. Laa namni dhalaadhaaf dhimmamuu qabdan. Dhalaa keessattuu dhalaadhaaf dhimmamuu qabdan. Dhalaan imaanaa maali imaanaa maali already namni kamuu kan kolfu gammachuu qabaateeti miti madaa mataa ofii qaba. Namni kamiyyuu mana nama kamiyyuu ni jira. Mana nama kamiyyuu. Challenge kan agariin hin jiru. Already mucayyoon tun yoo oli baatee ani rakkadheera hanga jettutti rakkoo isii argaa jirra, miidiyaa kanarra argaa jirtanii isin.